bu'aa isaa reefuu jechuudha. Waggaa lamaan kana keessa akka amma bunni keenya ga'e reebbarree jechuudha. Mi'aa buna keenyaa jechuudha. Reebbarree jechuudha. Bunni nuufi gaariidha. Guddina biyya keenyaa waan ta'eefi bunichi nuuf qalamii guddaa bareedaadha. Bu'aa isaas argaa jirra. Kan kana caalusitti immoo itti adeemna jedhaa jirra. Rabbeedha jechuudha. Nuuf gaariidha. Bu'aan buna keenyaa nuuf gaariidha. Inni hin qabne isa qabu funaanee ijoollee isaa barsiifata. Ittiin daldalee bula. Isa qabu bira dhaqnee ittiin oolaa jirra. Nuuf bunni keenya nuuf gaariidha. Kana caalaa itti bareechine jechuudha. Akka gabaa addunyaa irra ooluuf hojjetaa irraa jechuudha. Yeroo dhufanu inni jalarraa beekumsa fudhannu nuufis beekumsa waan ta'uuf kana caalaa itti bareechaa deemnaa jechuudha. Kanaaf nuuf gaariidha ilaalaan jira waan ta'eef argaan jira waan ta'eef. Kanaaf nuuf gaariidha. Nuuf bareedaadha. Barumsas irraa fudhataa irraa. Kana caaliyyuu immoo itti fufna siichi jechuudha.